itti nageenyi keessa naa baay'atu kaasuu Jaamboon jedhama. Finfinnee Itoophiyaarraa faawundarii fi abbaa Sheerii Alfaati jechuudha. Har'a kanan dhufe immoo jiruu kiyya keessatti jijjiirama guddaa wanta naa fide leenjii Personal Development jedhamu fudhachuu kootiin jijjiirama akkamii akkan argadhe akkasumas immoo namaafillee hin barbaachisaan jedhu san isiniif fiduuf hin dhufe jechuudha. Ani egaa jiruu kiyya keessatti akkuma namni kamiyyuu jijjiirama isaa barbaadutti jijjiirama barbaadutti anillee ni barbaada ta'e. Dhaloonni koo baadiyyaadha. Namni tokko immoo baadiyyaatti dhalatee oguu guddatu jiruu bareedaa jiraachuu ni barbaada. Haalli garuu mijataa ta'uu dhiisuu danda'a jechuudha. Barumsallee baradhee fi ta'e gara hojii tokko dhufuu hojjattee hojjataa mootummaa ta'e yookaan waajjira tokko keessa galee jiruu kiyya hin jijjiiradhamaan yaadaa ture. Ijoollummaa irraa kaasee galii guddaa argachuudhaaf, diroomuudhaaf, qarshii guddaa galii guddaa argachuudhaaf tattaaffii adda addaa gochaa ture. Jijjiirama nan barbaada akkuma nama kamiyyuu jechuudha. Garuu dogongorri guddaan yookaan immoo beekumsi hin qabne maal ture? Yaada qindaa'aa ta'e milkaa'inaaf nama qaqqabsiisu, namni tokko milkaa'aa ta'uudhaaf jiruusaa keessatti jiruu bareedu san jiraachuudhaaf yaada qindaa'aa qabaachuu qaba. Ani yaada akkasii hin qabu ture. Tattaaffachuu, hojjechuu, asiifachi kaachuu malee wantoota adda addaa keessa galee hojjadhee tan of jijjiiraa yaada malee haala akkamiitiin yaada akkamii qabaadhee hojjechuu akka hin qabu yaada akkasii hin qabu ture. Waggaa jahaan dura leenjii Personal Development jedhamu kan inni fudhanne. Personal Development jechuun maal jechuudha? Ijaarsa ilaalcha kenna ijaaruudhaaf, ilaalcha kenna qindeessuudhaaf leenjii barbaachisaa ta'e. Akkuma beekamu ilmi namaa humna guddaa qabu jiruu isaa jijjiiruudhaaf humni guddaan inni qabu maalidha? Sammuu isaati. Sammuu immoo rabbuutti kenneef. Humna guddaa kana yoo qindeesse jiruu isaa keessatti wanta barbaadu isaan ittiin argachuu danda'a. Yaada isaa yookaan sammuu isaa kana qindeessetti fayyadamu taanaan immoo jiruu jiraatuu fi jiruu jiraachuu barbaadu wal fakkaatu jechuudha. Kanaafuu leenjii kana erga fudhadhee booda ilmi namaa jiruu isaa keessatti dureessa yookaan immoo jiruu bareedaa jiraata jedhamuudhaaf abjuuwwan torba yookaan immoo jireenya keessa keenyatti gosa jiruu torba qabna jechuudha. Tokkoffaa maatii irratti lammaffaa, galii keenya irratti sadaffaa, mul'ata qabaachuu, beekumsaan jiraachuu, jiruu hawaasummaa, jiruu amantaa keenya, jiruu afuuraa keenya irratti isaan torban kanaan jiruu baalaansa ta'e jiraachuudhaaf namni tokko beekumsa isaa qabaachuu qaba duraan dursee. Oguu jiraannu qarshii qabaachuu qofa dureessa nama hin jechisiisu. Amantaa keenyan cimaa ta'uu qofti dureessa nama hin taasistu jechuudha. Kanaafuu jiruu qindaa'aa fi jiruu namni tokko dureessa jedhamu tokko jiraachuudhaaf gosa jiruu torban jiran kana keessatti baalaansi godhee jiraachuu irraa eegamu jechuudha. Baalaansi gochuudhaaf duraan dursee tokkoon tokkoon isaanii maal hin jedhu beekuutu irraa eegamu. Jiruu hawaasummaa keessatti haala akkamiitiin jiraachuu akka barbaadu, maatii isaa keessatti maatii akkamii qabaachuu akka qabu, galii dhaloota irra jenne galii hammamii haala akkamiitiin argachuu akka qabu, isaan kanaaf beekumsa erga qabaate booda akkamiin baalaansi gochuu akka qabullee waa'ee isaanii muuxannoof beekumsa qabaachuutu irraa eegama jechuudha. Leenjiin fudhadhe kun jiruu kenna keessatti abjuu yookaan immoo gosa jiruu torban jiran kan akkam beekumna taasise, isaaniif abjuu kiyya seeraan beekumsaan akkam kaa'umna taasise, isaaf immoo maal hojjechuu akkam qabu, wanta dalagamu qabu addaan baasee akkam beekumna taasise jechuudha. Duraan galii argachuudhaaf yookaan qarshii argachuudhaaf ana qofatu jedheetu argadha jedhee tiyyaadha. Namni tokko kophaa isaa hojjatee galii barbaadu san irra gahuu hin danda'u. Kophaa isaa hojjatee diroomuu hin danda'u. Namni tokko hojjachuudhaaf duraan dursee namni akka argatu, namoonni biraa carraa adda ta'e yookaan immoo akka hojjatan oguu taasisee garee uumuu danda'a jechuudha. Namni gareedhaan uumamu waa hunda mo'achuu danda'a. Sababni isaa wanti kophaa kenna hojjannee mo'achuu hin dandeenye oguu gareedhaan hojjannee mo'achuu dandeenya. Kan kophaadhaan hojjannee milkeeffachuu hin dandeenye gareedhaan oguu hojjannee milkeeffachuu hin dandeenye jechuudha. Ilaalcha akkanaatillee akkan qabaadhu na taasise leenjiin kun jechuudha. Inni guddaan yoo kennine nuufillee kennama. Yoo kennine nuufillee kennama oguun jiru wanta qabnuun namoota tajaajila, wanta qabnuun biyyoo tajaajila, wanta qabnuun namoota naannoo keenya jiran akka itti fayyadaman yoo ilaalcha kana barsiisne, yoo ilaalcha akkasii isaan qabachiisne nuufillee haala gaariidhaan argachuu dandeenya barbaadu jechuudha. Qotee bulaan tokko bara sanyii oguu facaasu sanyii sun guddaa ta'ee deebi'aaf jechuudha. Midhaan baay'ee ta'ee deebi'aaf jechuudha.
Now, when the Gari Fetasani, when the Gari Juru of Fitrat Argentu, Akadam down Lenjifer of Rutura Canon Argentu. And I hope both the German can a case together. Jua was no Kamu, a little fail, I was no Jew, that's my good dad to the day. Galidan, Gari had a garden who differed to the day. Amma, Giratus, Giratuatus, Akam to Galin Caraco of Akadam. Ani hujjat eh harga cuitan tu, wantin ani durar hujjat esok, geli boleh rahincin ni cara aku akeh figur dalam. Ilal cecanin hujjat cuitan geli akeh siar dia cantik lecuk. Isar darbe arantan abah kampani tani jerecuk, dari ani jalan. Kembira namut hidup af cara huji cara bisnes akeh ni fikir lecuk. Anak aku foto tu, namun hidup jurusan ini akeh jijiran tasyen jerecuk. Isan kan aku cuitan itu, ani geli kuda balat jerecuk. Nafu Bekum sokan itu lenjuan kena fura cukup je, jeruk yang pun dua orang handurah rezim ama fonya itu jero. Dua orang nama fakir nato undang do, ama nama tu hidup dah fakir nanti jiran mah fakir nahu jinat aatan jero itu. Boru iftan mu nama hidup sabab aku tu, jerun sani jiran mi abah kami nate jeru berida akh jiratan tasis aatan jero fum beratus kanan tasis itu. Dua mulut hingkau, ama tanam garu mulut hingkau, mulut aku kau sengkis sejarah cajer. Duran abdu ifam berrefami kami kau amma garu halak kasih ini kami cut. Duran rakina kan mutumat furuk abu rakina kan ibelu tu furuk abu je eti jadi. Amma garu rakina tu kogulan anat furuk abu je eti jadi cut. Ilah cak kasih akan kabar. Ofi kotif itigafatumma biya kotif itigafatumma mati kotif itigafatumma furat cutan gutman gutu. Isa kena formata kini akan dendau lenji furat ikan tu negara garai cut. Kenapa? Harap juru berida jerah catan jerah. Borumu namun hidup juru berida ak jeratan tasisatan jerah itu. Sebab misal mula ni ko namun juru berida fi juru minyak teh ak jeratan gocur. Isa kalau gocur apa mu akan digali way gali bersisu akan digali arga cokan denda bersisu akan itu mula tu fi jerah cokan denda ita bersisu akan juru sanu bilke abu juru sanu bilke fah cokan denda bersisu. Isa kena ukung, namun juru gari jerat, ani sakit semua juru gari jerat sudah dah itu. Hanafu, ergan kemarat sini dapat sudah tahu, ane lenjif acu kotin, juru ko halak kasih tin adem susu ergan dende, ane lenjif acu kotin, juru marina gemar sudah jerat sudah ergan dende, esens ogu semua kesan lenjif sistem, semua kesan ini behum sogu tifurakter, koru jatuh dap lenjif acu acu. Semua kesemuan di sini tak kena mereka, Rabbi kan di sini kena. Gara-gara badan itu orang okan mu segera kesusu jatuh. Waktu bulan tu kubur muka mulai kesemuan elfi okan mu itu kotor indah dah. Duramalo ni soka. Aka berbaru seni itu soka itu tulis. Erga soka esam boleh wanita berbaru seni itu dah lagi jatuh. Ani fikir ni lenjif dah jatuh jatuh. Semua kena soka udah. Malu tu nak wanita berbaru seni aka tifaga dah mulai jatuh. Nafu lenjuf racunan semua kesan suku dan semua kesan segante sudah juru kesan kesan juru berida diracuni dan desu ofre daripetani matir daripetani biyaf adunya daftar dan desu humne kunun isin kesan hijrah humne kesan kan agar itu faya dalam tanah ni budat itu faya dalam tanah ni mu itu berbuat itu humne yaitu humne budar ila elektrik itu kas humne elektrik itu jadi nama itu elektrik itu agak utar kategori mata ni dua. الالكتريكي نيا جيس، الالكتريكي لما سنه هو من أنا تبل في بالشيء فتشي نيا تودن ده يجوا، خلنا أفكر من الالكتريكي وانت قاعد في تفيدة ودم دين يوتو وعليه مبلش ودم ده يجوا، هم نيا كسي سموه كي نكيس نجرا، هم نسنجرو وانت قاعد في تفيدة ودم دين لا يوتو وعليه اتيم بنا يجوا، اتيم برو يجوا جرو نوهم بربانة جران يجوا، يو تفيدة منه جرو نبربانة تجران يجوا. Karena aku of bersih saja, juru berbadan berida senjata, operatorba biyafta jadi singgursa. Bisa karena warga cuni dan dama, kampanye alpha jadi lencer kasih wang ke najruf itu dia nanti fayda mana senjata kita semua.